Egaa sagantaan keenya akkuma itti fuftetti jirti, inshaallah. Yeroo bunaati munashii, yeroo bunaati jee yeroon waan yeroo bunaa taate, nashiidaa bareedduu sheeka keenya Shee Adam Tuulaa Rabbi Rahmatuu fi faawundeeshinii tana ibsitu, ustaaza keenya jaalatamaa fi kabajamaa obbo Najjaash Muhammad asumarra jiraahuu isaan isinii afeera. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Egaa warreen nama dura dhaabbattan gattaa'a. Nama isin boodaan cuqqaalina. Iskiriinaa jira. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Laata dhiiroo Najjaash eegaa. Gatteessanii Duuba kanaan lan xiqqoo gannaateessanii jirtu. Akkamiinu. Barsiisaa hadiisaa Quraana abbaa maaddaa haraashiidhaati, tokkoomsaa hawaasa maraati, abbaa hooshee Aadam Tuulaati. Akkamiinuu isaan dagaana doktoraa wallaana wallaana, barsiisaa hadiisaa Quraana abbaa maaddaa haraashiidhaati, tokkoomsaa hawaasa maraati, abbaa hooshee Aadam Tuulaati. Yaa duniyaa jiruu gabaabduu lafaati hiite waanatti hin goontu. Ati mootu waa namaan naatu, meeqa siif dachee maraatu. Sababa kee firri wal nyaatu, obboleeyyan gargar fagaatu. Jidduu buutee hani facaaftu, gowwaan dhiifi sin jijjiiraatu. Kan bilcheessee inni kan nyaatu, tokko jaaree kan bir jiraatu, kaanis jaaree keessan jiraatu. Dhiisee kuutaa osoo jaalaatu, harka keetii kan boolla guurtu. Kana laaltee maaf hin gorfamtu? Warri boruuf jiruu tolfatu haa xiqqaatee natti hin bullaatu. Warri boruuf qophii tolfatu haa xiqqaatee natti hin bullaatu. Akkamiinuu isaan dagaana doktoraa wallaana wallaana, hadiisaa hadiisaa Quraana abbaa maaddaa haraashiidhaati, tokkoomsaa hawaasa maraati, abbaa hooshee Aadam Tuulaati. Akkamiinuu isaan dagaana doktoraa wallaana wallaana, barsiisaa hadiisaa Quraana abbaa maaddaa haraashiidhaati, tokkoomsaa hawaasa maraati, hooshee Aadam Tuulaati. Duuti naaftu du'uu waan ooltu, duniyaa gubbaa hammam jiraattu. Hawaasa maraati, abbaa hooshee Aadam Tuulaati. Akkamiinuu isaan dagaana doktoraa wallaana wallaana, barsiisaa hadiisaa Quraana abbaa maaddaa haraashiidhaati, tokkoomsaa hawaasa maraati, abbaa hooshee Aadam Tuulaati. Tokko muura qaaniin isaanii nu tokko hoomsuun qalbii hin taane. Tanaaf dhiisan harmee isaanii ilma Islaamaa ta'uuf jaani. Ali Foolla maatii isaanii diiniif dhiisan jireenya isaanii. Rabbiin taaheef rabbiif taanaani ol si qaabaa barnoonni diini, si jaalaatti mukaa jetaani itti ciittee beekaa taanaani. Harkiisaan kee si jaaladha fedhaa ja'an maleeykotaanii achiin buutii gad mahabbaanii siif maraata halqiin hundinii tasheekaatu miireemsaanii hin gartaanii maraate namni tasheekaatu walleerusaanii hin gartaanii maraate namni. Akkamiin isaan dagaana doktora wallaana wallaana isaan quraana abbaa maadda haraashiidhaati tokkoomsa hawaasa maraati abbaa hooshee adamtuudhaati. Akkamiin isaan dagaana doktora wallaana wallaana Abbaa maadda haraashiidhaati tokkoomsa hawaasa maraati abbaa hooshee adamtuudhaati. Kanarra guyyaa addaati. Guyyaa faawundeeshinii Sheekh keenya Sheekh Adam Tuulaadhaa itti gadhaabnu, namoota hawaasa biratti, Rabbi biratti illee kabajaa qaban, sheekan gurguddaatu nu keessa jira, obsanii tattaa'aa jiru. Namoota qaama hawaasaa kabajamoo, warra biyya bulche jettanii dur sodaachaa turtantu har'a isin keessa tattaa'aa jiru. Akkasii miti? Akkasii miti je. Duuba dhiiftee deemtaa jara kana. Dhiiftee bira deemtaa? Ni yaanaa jira? Ni yaanaa? Egaa sagantaan insha Allah gaggabaabsinee tuttiyaa'u jirra. Warri dhaabbattan kun gattaa'amee karaa takka. Egaa kanatti aansinee sheekha keenya daa'ii beekamaa, Allahu Akbar! Egaa sheekha keenya qaalii fi jaalatamaa, hayyuu daa'ii biyya keessaa fi biyya alaa. Ee miskiina wallaahi. Laata eenyu ni beektanii? Allah ni beektanii? Eenyu? Allahu Akbar! Egaa sheekha keenya Sheekh Amiin Ibro karaa madrakaa achi ol odoon tahin asitti hawaasa keessatti galuu gabbuu kabajaan karaa madrakaa naasimadha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheekha keenya Sheekh Amiin Ibro. Rabbumaa sii kanne hayyummaa fi jaalala. Hararge dhufte jaalala. Allahu Akbar! Hanga sheeynii fi namootan sagantaa tana bareechee jiran bishaan waan qarshii 300,000, bishaan dardara 500, akkasumas chibsii Harar bishaan waan guddaa galatoomfanna. Harar General Hospital qarshii 100,000. Allahu Akbar. Kolleejjii Afran Qalloo qarshii 50,000. Mucaa kiyyaaf du'aayii godhaa jee qarshii 10,000. Rabbi mucaa isaatiin taanaa baasuuf. Filamis dhiisi, fila maallaqa dhiisi. Abbaatti dhufu jira. Warra qarshii 2 miliyoona, 3 miliyoona nuu kennee jira. Maallaqa gurguddoo irraa gubbaa gadhee galla. Maallaqa tiisee ammaan kana nu tasgabbaawa. Nu tasgabbaawa. Sheeyinii sheekaa wajjin. Bismillah. Sagalee dureeyyee sagalee laaffisaame. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله. Baga duunee hafne jettan, baga Rabbi guyyaa har'aatti guyyaan har'aa guyyaa jalqaba foondeeshinii ishee Adam Tuulaa, Rabbi rahmata haa godhuuf, guyyaa bu'uura isaa lafa keenyu fakkaata. Oromiyaa guutuurra deemsifamuu deemu. Yoo har'a dadhabne, walgahiin as booda dhuftu irra dadhabduu taati, akkasiin naa beekaa. Kanaafuu namni hulaa bahaa jirtan tokkollee akka hulaan baanee isinii dhaamuu barbaada. Keessummoota ulfaataa waa'ee kanaa jecha dhufee nu keessa jiruutu jira. Har'a ija hedduun nurra jira. Guyyaa har'a jalqaba bareedaa boonuu taata. Rabbi jalqaba si haa bareechu. Amin jette boodanii jedhe. Rabbi jalqaba si haa bareechu. Rabbi xumura si haa bareechu. Ummata keenya, waan naannawa keenya jiru, oollaa keenya jiru, xuuxisaa shakam shakamii numa dhageessaniimi. Nuti har'a yeroo kana keessatti, keessaa'uu yeroo amma jiru, namni nagaya naannawa kanaa eeguuf abbaadhaa nu malee akka hin jirre beekaa yeroo kana amma. Isiniif galaa? Waan ijee hubattee haala tokko tokko jiru kan namoonni gariin harkisee gara amantii seenaa fidee nama lama waliin dha'uuf akka carraan arganne, tokko tokkoon keenya akka reefu Sheekh Hajjiin jedhan wardiyyaa dhaabbatuu nu barbaachisaa beeka. Naannawa Dirree Dhawaa, Hararii, Oromiyaa Bahaa, warri naannawa kana jirru akka gaariitti ollaa keenya hunda nagaya eeguudhaaf yeroo murteessarra waan jirruuf waa hunda garaa sassaabuun barbaachisa. Yeroo murteessarra waan jirruuf yoo namni sirra ejjetellee hin dhukkubsatin. Amma sii galee? Yoo namni sirra dhaabbatellee ahi tanaa kan yaa sabbari hanga yeroo dhukkubbu. Waan hin dhaabu sii galee? Eemolee? Inshaallah guyyaan har'aa guyyaa sun waan ta'eef asumaaniin kallattii sheekonni keenya, pirezidaantiin Majliisa Itoophiyaatii fi kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa, xayyaarri isaanii amma sa'a 7 waan ta'eef, sheekota keenya, Sheekh Hajjii, Rabbi jazaa isaanii haa kafaluu, waltajjii nuu bananii isaan ni geggeessina, nuti hojii keenya itti fufna. Mee maaliif geggeessitan sheekha? Allahu Akbar. Karaa duwwaa Harargeen fakkaatu takbiiraan jiru. Allahu Akbar. Wanta magaalaa Hararii fakkaatu. Inshallah kallattiin carraa gargaarsa kana banuudha. Daqiiqaa amma jirurra gara biroo ilaalina, nama kiyya laala. Keessummaadhaan hajjii qofa namni deemu nam tokko zaltu as keessa. Asumarraa inshallah. Sheekh Yaqiin keessa jira. Sheekh Yaqiin gama kiyya kootu jechaadha. Baankii Raammis na dhaggeeffadhaa. Baankii Raammis akkuma reefu jaan eega natti bilbilanii, nuti amma dura ulmallee baane, ganaadha uummatatti gabbaruu deemna. Guyyaa har'aa kan guyyaa kana keessaa hafuu waa teenyaami, waltajjii kana gargaarsa 5,000,000 maal jettanii baankii Raammis? Rabbi haa guddisuu, hundallee nagayaan haa baasuu. Rizqii gaa inshaallah baankii wajji hojjannee duroomnu Rabbi nu haa taasisu inshaallah. Kallattuma kanaan namoonni ani aangootti qabu yoo ha'u. 10,000tiif ani miliyoona malee lakkaa'u har'a. Ee miskiina wallah. Humnuma tanaa nama miliyoona lakkaa'u deema. Yoo miliyoona bira dabarre hangamii bu'aa? Oromiyaan hojii gamtaa 2 miliyoona jaatii duba raafisuu gadi himuu tokko nama ulfaatee. Baankii hojii gamtaa kaan irra katabanna akkasii nyaata gabinaatti. Fannaa 2 miliyoona naqanii jiran. Irran nuu hafee jira moo haqa rabbii himna? Kolkolow raabisii fi hojii gamtaa waa walii gaditti galmeessinu. Miskiina wallah. 2 miliyoona haya gama kiyya dhufa. Namni 1 miliyoona irraa kaaftanii kafaltan gama kiyya koottaa kaas keessa jirtan. Akkamit galii fudhannallee nu dhibaa jira namni ni baa. Rabbi rizqii teessan barakaa isinii haa taasisu. Warra kheyrii eegalee tayaagaa insha Allah warra kheyrii eegale. Jazakumullahu khayran. Sheeyyaqiin kojin. Itti iyyi Nasi bira dhaabbata itti iyyi warra miliyoona olii kana na yaada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na dura muufatina kana. Assalaamu alaikum. Sabbar zeena. Ee miskiina wallah. Baankiin Hawaash Al Ikhlaas eenyutu eenyuu gadi ijoolleen amma dura ulmaan bayin raaree tana keessa fifiidi 5 miliyoona. Baankii Hawaash. Mee Hawaash jaa. Hawaash. Hawaash. Laga biyya teenyaati. 5 miliyoona. Guyyaa irraa kaaftanii baankii Hawaash wajji hojjetaa akkuma duritti hisaaba bira banattanii baankii Hawaash wajji akka hojjettan baankii Shee Adam Tuulaa bira dhaabbatte wajji hojjenna nuti har'a booda. Bilaash hin jiru, bilaash carcarii dhume jedhan. Baankiin nuti wajji hojjennu baankii Shee Adam Tuulaa bira dhaabbattee bee. Kuni labsiidha waan laafaan se'in Amiin Ibrootu labsaa jira beek. Miskiina wallahi. Baankiin Hawaash 5 miliyoona. Kabiroo haya kabiroo inshallah. Khattiyaan. Namni waan katabu akka gaarii jira biyya. Dallaa seensa guddaa 10,000.5. Baankiin Hijiraa. Baankii Hijiraa. Fulaa gama fuula duraa kana jaarmaya ijaaramuu deemu gama fuula duraa kana miliyoona fedhe haa ta'u nuutu jaaraa jette baankiin irra jira. Baankii Hijiraa wajji hojjedhaa guddisaa baankii Islaamaa ta dhalarraa qulqulliiti dhaabbadhaa wajjiin guddisaa isiniin jenna. Loon tiisaa ka ufii keessa tiisanii jedhan. Ee miskiina wallahi. Horii tiisaatuma ka ufii keessa tiisan jedhan. Baankii Hijiraa wajji dhaabbadhaa. Raammisis ulmaa baasaa. Haji Mukhtaar dhufe. Haji Mukhtaar maal jedhame? Eh? Eessa jira beekaa yaa? Haji Mukhtaar dhufte. Ati ufumaa jetta Mukhtaar. Sagalee illee ni qabda mi'a. Lakki atummaan cishe. Naggaadee nu yaa. Bismillah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasa keenya salaamu waa humaa jechuun man dhaabbanne, sheekumaan nu yaame hin gabbu'e, waa waaniin ja'ullee hin qabu. Garuu sodaan bichaan akka nu keessan dhufne hin ja'a. If qaba, hin sodaatina, hin sodaannu har'a. Maqaa keenya mul'isna. Maqaa keenya mul'isuu qabna. Duraanillee 1 million if qabe, arrammoo jara tokkoon dhufee shanfaa je. Anilleen achi ga'u baadhu jalmattiin dhiyaadha jeetiin karaa 2 million ol siiseetiin jira. Allahu akbar. Akkasuma hawaasni keenya sheekaa Inshallah Haji Mukhtar duraan illee kheyrii dorgomuun beekama. Haji Mukhtar kana Rabbi barakaa isaa haa taasisu. Amma saahi 2 million Haji Mukhtar. Haji Mukhtar kun ka isa biratti hafelleen keenyuma akkasuma beekaatu. Haya, namni biroo saahibban Haji Mukhtar barbaanna. Amma naggaadota saahibban Haji Mukhtar dura kana dhasaammadha, inshallah gamni dura akka isin hin dabarre. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Waa hunda dura mee Rabbii keenya haa galatoonfannu, sheeka keenya Rabbi rahmata haa godhuufi. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Arra guyyaan guyya'a dhiirti Haaji Muktaarii wajji as baatee qabsoo qabdu. Arra qabeenyi faawandeshiinii Shee Aadam Tuulaarraa qusannu qerbee warri keenya ja'usan haa dhaqu. Waggaa hedduu naggadu jirta, waggaa hedduu fiigu jirta, Rabbii sii kanne sallaali, Rabbii saniif jecha si gaafachuu jirra. Abbaan Haaji Muktaari wajji qabsoo qabu ka 3 million jau, ka 4 jau, gama kiyya koottu, gama madarakaa. Allahu Akbar! Harargee jirtu, jirtuu maallaqaa moo jirtuu goggoyduu, jirtuu Shee Adam Tuulaa jaalachuu yookaan Ibraahim kiyya jaalachuu moo sanuma hawaasa Shee Adam Tuulaa jirtu, jiraattu arraa dhabamtuus arraa waa lama Rabbin magan. Wanni sheeyniin eegale tun galman geessu jechuu namni yaadu Rabbin magan. Rahmata Rabbiirraa garaa hin murannu. Yoo Harargetti fashalle, nuti akka Shee Abiin Ibroo nuu baasetti waa hundaanuu qiblaa Oromiyaati, qiblaa salaataa osoo hin tahin. Yoo asit dubbiin tun fashalte, akka reefu sheeyni jedhu naa dhufee. Allahu Akbar! Bismillahi irrahmaan irrahiim. Hiriyyaa Haaji Muktaar illee yoon ga'uu baadde, hiriyoonni Haaji Muktaar dhiyaadhaa jennaaniin obsuu dadhabee gabbu'ee, akkasumatti namni na fakkaatu illee yoo dhiyaatan gaariidhaan ja'a. Galanninii fi wanni silaa Shee Adam Tuulaatiif kenninu waan xiqqashoodha. Garuu hanga dandeettii teenyaa 1 million hin jee. Allahu Akbar! Shee Abdinaasir Ordaa 1 million. Allahu Akbar! Sagaleen tiyya tunillee yoo isinitti xiqqaatte, maqaa Shee Amiin Ibroo, Shee Yaqiin as keessa hin jiru jeena yaameeniin as dhaabbadhee dubbadha malee, sila arra anilleen nama Shee Aadam Tuulaa Imalmaanaa jaalatu, nama Ibraahim kiyya je'eenii dubbii Nabiyyallaa Ibraahim san galmaan gehe je'ee waan hin yaaduuf, maqaa kanallee itti moggaasuun kiyya amata hedduudha. Sila anilleen nama irraa 10,020,000 as bahuu barbaadu. Shee Abdunaasir Rabbi haa milkeessu. Haaji Muktaar Rabbi haa milkeessu. Haaji Muktaar haa mul'atu. Sheekh Abdinaasir haa mul'atu. Haa guddatu. Baankiin Raammis haa guddattu. Haa mul'attu. Maal jette? Akkaan jee sheekha, akka dhaabatti baankiin Awaash qarshii 5,000,000 takkaffaa jirti taakka ja'a. Hayyee ka dhaabaa. Akka dhuunfatti naggaadee kafitanyaa naggaadee warra jaansan jechuu ni dandeenya. Haaji Muktaar faan qarshii 2,000,000 takkaffaa jira akka dhuunfatti. Sheeyni keenya Sheekh Abdunaasir Ordaa qarshii 1,000,000 lammaffaa jiran. Namni jara kanaan dorgomu yoo jiraate, akka dhaabatti qarshii 5,000,000 tanaan namni dorgomu yoo jiraate, Baankiin Hojii Gamtaa Oromiyaa qarshii 2,000,000 maallaqoota kana kaasii dubbanne kana irra turaa sheekha asirraa mee afeerraa nama maallaqa kanaan dorgomu. Allahu Akbar ni goona kaa achii gadiitis gana goona. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dhageessanii waan jee obboleessi keenya. Allahu Akbar. Wal keessa goona ja'a. Silaawuu boqqolloo fi shuu atara wal keessa godhaniituma shuumoonuu tolti. Haji eenyu naan jette? Haji Taajii Mahammad Abdillaa Baabbileerraa qarshii 50,000. Allahu Akbar. Waa saatii hidhaa jira makiinaa san hirkisimee fuudhi fuudhi makiinaa isaa fuudhi. Allahu Akbar. Isi gadi hin buunee bar. Allahu Akbar. Ni laa yakhaafu ladayya al-mursaluun. Eegaa. Takkaa sodaadhee gadi hin buune. Hin sodaatini. Hin sodaadhu. Gadi hin bu'in narra. Gadi hin bu'u. Eegaa bakka jiru ni beektaami. Humaa niin beeka. Faawundeeshiiniin 6,000,000 ijaarame. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ganda kanaan natti hin dhiifne. Allahu Akbar. Anilleen Haaji Muktaarii gadii miti jeetiin qotee bulaa Barkalleeti qarshii 100,000. Anis Haaji Muktaarii gadii miti akkaawuntii irraa waan hin qabu Sheekh Adam keenya. Allahu Akbar. Eenyu haa jedhu? Allahu Akbar. Eenyu haa jedhu? Haaji Eegaa. Abdullaa. Akka hombolchaatiitti Hayyee. 3,000,000. Allahu Akbar. Magaalaa Hombolchaa 3,000,000. Awwadaayii fi Baabbilee fi Hararii fi Bokkoo magaalonni isa jiran Allahu Akbar. Sheekh Hassan Hombolchaa Akka magaalaa Hombolchaatitti ishee 3,000,000. 3,000,000. Allahu Akbar. Awwadaay 30,000,000 fidii as bahi. Allahu Akbar. Akbar. Aboo mana deebistan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hombolchaa. Hombolcha beekii kana. Hombolchaa. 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 Balaa hunda sii garagalchaa. Addunyaa hunda hombolcha galchaa. Mee hara hombolchaa san garagalchaa boo. Galagalchi. Allahu Khayriin hundi Akbar. hombolchatti haa galtu. Haa galtu. Khayriin hundi Sheekh Hassan bira haa galtu. Haa galtu. Balaan hundi achirraa haa galtu. Haa galtu. Achirraa haa fagaattu. Aamiin. Mee akka magaalattis haa ta'u. Hombolchaa. Akka gareettis haa ta'u. Haya. Akka dhaabattis haa ta'u. Akka dhuunfatti haa ta'u. Guyyaan har'aa beekaa guyyaa akka ammaa nuti taphannuu kanaa miti. Akkana. Faawundeeshiniidha sheekha keenya Sheekh Adam Tuulaa yaadachuu jira. Baala miliyoon baala Abbaa biliyoon. keenya. Halu. Ka karaa nu qajeelchu. Hayyee. Qabsaawaa nama ama 70 ol barsiisee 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 akaakoo arke barnoota keessatti. Kan. Dhalootaanii miti. Akaakoo darasaan isaa qubsiiftee darasaan darasaa isaa qubsiiftee darasaan darasaa isaa qubsiiftee sheekha keenya. Allahu Akbar. Maqaa kana gadhaabu jirra. If gadhaabu jirra. Biyya teenya gadhaabu jirra. Waan haaraya biyya tana keessa ijaaru jira. Kanaaf maallaqni kee as keessa hafee ama 1000 booda dubbatama. Faawundeeshinii Sheekh Adam Tuulaa ka walgahiin isaa jalqaba. Isteediyama Imaamu Ahmad keessa gaggeeffamte, abalu faan, Haaji Muktaar faan qarshii miliyoona 2 keessaa qaban gaafa san. Maallaqa gaafasii jaanii bara. Ee wallaahi. Waan takkaan siin ja'a. Magaalaan Kombolchaa miliyoona 3n dhuftu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Harargeen gaa abbootiin qabeenyaatiis waa Haaji Muktaarii fi Sheekh Abdunaasir Sheekh qofaa. Abdunaasir Hordaa qofaa miti. Sheekkanis siyaasan qofaami. Namuu akka magaalaa isaattis arra mul'achuun akkuma sheekni keenya Sheekh Amiin reefu jee. Baankiinis baankii Awaash qofaa miti. Baankii Oromiyaa qofaa miti. Nigdi baankii hundaa Raammis qofaa miti. Eehaa. Maaltu maqaa dha'uun si gee bo'ate. Kanaafuu. Ni jiranii jenna nuti, baankii hedduu jira. Akkasii mi jara keenya? Ee. Akkasii. Mi warri akkasii hedduu harka baasa. Allahu Akbar! Akkanuma qaalii walii goonaami. Akkanuma wal dhageenyaami. Xiqqa sholaa hangana takka if duuba naani deebita. Rabbi if duuba sirraa haa deebisu balaa hunda. Amiin. Khayriin gama kee haa yaatu. Amiin. Awo yoo gattaa jenne maaltu bada? Yoo gatteenye hoo? Gattaa'uu dandeenya? Ni ulfaata. Ee. Mee gannaa taa'i gattaa. Gattaa'i gattaa'i, baarakallah. Ah. Teessee teessanii hundi haa gattaa'u guddatu. Hundi haa gattaa'u hundinuu. Poolisii fi warra waa eegu yoo ta'e malee hundinuu haa nuu gattaa'u. Teessanii koottaa tokko taana. Koottaa tokko taana. Yoo san nasriin diini. Naa gattaa'i naa gattaa'i. Amma gaa hara maallaqaa Ustaaz Najjaash waliin siin jau. Sheekha sheekha. Teessanii. Jirtu! Narraa waliin seen, akkasuma naa gattaa'e. Tolfatti ammaan tana ni bareedda, akka itti bareeddu bar. Akkasuma naa gattaa'e. Sheekh. Miliyoona. Qarshii miliyoona 1 gubbaa jiru. Egaa. Dhiirtii qarshii miliyoona 1n achirra xiqqoo nu tursiiftu jarjarree gadi hin kombollu. Qarshii miliyoona 1 kanarra halaal sheekotiin gurguddoon isin agartan tun, sheekotiin mana teessee dhageesse hundi arraan tana waan kana gammaddii. Guyyaan guyyaa Sheekh Adam Tuulaati, guyyaan guyyaa faawundeeshinaati, haas nu cahuun sheekha nu yaama. Saa saahibuma Haji Mukhtar maa yaamne hiriyyaa isaa? Maaliif afaaniif dhukkubsinaa'u? Bar irraan oollu. Hiriyyaan isaa as ba'ee hiriyyaan ammaas baankii Hawaashii isaa as baatu kaa. Irraan oollu kam sheekha. Egaa Allahu Akbar! Maqa yaamna booda xiqqoo teenye. Awwadaay! Waa wadaa hin jiru. Awwadaay kiyya! Allahu Akbar! Itti idaaneeti akka hojjettootaatitti nama sheeka keenya jala awwaatu eega dhabu 100,000 fi waa itti idaaneet miliyoona 5 Allahu siine Akbar! jiran. Sheekh. Allahu Akbar! Sheekha. Yoo. Yaa tokko Sheekh Hassan narraa dhufe, an dubbii Sheekh Hassan san duraatu qulleen feene duraan. Haya. Akkuma bakka san turtuun fedhe. Awwaday tana maallaquma jennaan hin dandeessu. Jaanii asuma fiigan. Amma sheekha dura dhadhaabuu deemanii. Lammaffa goonaa jedhanii bar magaalaa Kombolchaa. Qarshii miliyoona 5. Allahu Akbar! Awwadaay! Awwaday! Karaa takka maleekaan hayaantu awwadaay jedhame. Miliyoona 5. Allahu Akbar! Baga jiraatte awwadaay kiyya, baga mul'atte, Rabbi si haa mul'isu. Gamanumaan Allahu Akbar! Baga yaame. Bagaan awwadaay kiyya yaame. Awwadaay forsa. Duroo jiraatte. Allahu Akbar! Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa qarshii miliyoona 2 galchuudhaan, kaashii galchuudhaan takkaffara jirti. Baankii hojii gamtaa Oromiyaa, baankiilee har'a yaamamte tan. Baankii Awaash, baankii Raammis, Waan du'aa hin adhiisi. baankiilee hawaasaa Waan du'aa Baankii- ishee harkan kakaayinaa jee. Maallaqni keessan bira galuu qabu. Allahu Akbar! Ee, waan du'aa harkan kakaayina. Rakkoon isaanii Naa himan. Ee. Egaa isiniin na cinaa ooliyaa bar warra maayikii kajeelu kan. Ee taajira wallaahi narra achi deema. Allahu Akbar. Awwadaay haa mul'atu. Haa guddatu. Harka Rabbi jala qabaaf. Amiin. Kombolchaas dagachuu miti. Awwadaay haa mul'atu. Amiin. Namni akka Awwadaay kasaaru barbaadu haalurraa dhaabbatu. Abbuma fedheewuu ta'u moo? Sheeyxaanaas yoo ta'e moo? Jinniis ta'u moo? Haalurraa dhaabbatu. Awwadaay hidda gadaa hidhatu. Magaalaan magaalaa addunyaa haa taatu. Yaa Rabbi Awwadaahii kana naa mul'isi. Yaa Rabbi Awwadaahii kana naa guddisi. Yaa Rabbi magaalaa ijaa eeggannu hamtuu irraa qabi. Yaa Rabbi hattuu irraa qabi. Yaa Rabbi ka mufachiisu irraa qabi. Ka gufachiisu yaa Rabbi irraa qabi. Maagata maallaqaa yaa Rabbi Awwadaa hin naa deebisi. Awwadaa irra yaa Rabbi maallaqa irra naa jiqilfachiisi. Magaalaan Awwadaay, magaalaan Kombolchaa, baankiin Hawaash, Haaji Muhtaar hundi namaa haasirratti waa gumaache maallaqa irratti haa jiqilfatu. Maallaqni osoo lakkaa'uu ceekuutti haa kaasu. Yookaan harabbusatti haa kaasu. Maallaqni odoo lakkaawanii qoma haa dhukkubsu. Yaa Rabbi dalagaa Awwadaay keessa qaqallatte jaan deebisi yaa Rabbi. Yaa Rabbi waa hunda achiin baasi. Ka jimaa bichaami yaa Rabbi waan biraatiis achiin baasi. Yaa Rabbi Awwadaay guddisi. Miskiina meeqaatu achii furamu jira yaa Rabbi Awwadaay kiyya kana naa mul'isi. Yaa Rabbi naa guddisi. Bilaashii min 5,000,000 jee Allahu Akbar. Yaa Rabbi warra achi keessaa yaa'u jiru hunda keessa deebisi. Hamtuu irraa qabi. Hattuu irraa qabi. Hiriyyaa Haaji Muhtaaris jiddumaan akka dhuunfaatitti as bahaa. Yaa Rabbi Awwadaay kiyya kana na mul'isi. Yaa Rabbi naa mul'isi. Yaa Rabbi Awwadaay kiyya kana naa mul'isi. Yaa Rabbi naa guddisi. Yaa Rabbi Kombolcha guddisi. Balaa isaanii yaa Rabbi irraa kombolchi. Sheekha keenya umrii ishee Hassan keessatti haa dheeressu. Magaalaan Haramaayaa too eessa abbaa isiitii kuttesa. Haala abbaa isii Haramaayaa. Eessa abbaa keetii kutte Haramaayaa. Hiriyyaan tee akkanatti as baati. Eessa kutte Haramaayaa. Eessa kutte. Eessa kutte. Eessa kutte sheeyni si keessaa qoodan qabu magaalaa Haramaayaa. Eessa abbaa keetiitii kutte as bahi tokko tokko si beekna. Magaalaa Harar eessa abbaa keetii kutte. Akkana haa magaalaa Magaalaa Harar. Hararuu jirra. Eessa kutte abbaanuu sihi. Abbaanuu. Eessa kutte magaalaa Harar magaalota biraatiin dorgomuudhaaf as hin baatu. Dirreen dhawaatoo sheeyni keetiimi. Eessa kutte. Sheekha. Ana Haramaa matanaan na irra deebi'ee ajaa'ibsiise hoo. የሪከርድ ማሻሻል ሁኔታ ተከሰተ። Ni fooyyeessan ammas warri Awaash sun fooyyeessuu irraa taa'uu didanii jiran. Warri Awaash moo? Warri Awaashee. Aboo Oromummaa ajaa'ibaati warri Awaash. Akka magaalaa Hararitti qarshii 100,000 itti idaaneeti 5,210,000 goona. Akka hojjettoota magaalaa hojjettoota hojjettoota magaalaa Harar haa baankii Hawaash 100,000 itti dabalee jedhani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Baankiin Hawaash taa'uu didde hojjettoonnis. Allahu Akbar. Baankuma Hawaashii fi hojjettoota baankii Hawaashii Shee Aadam fedha malee isin qaawwaa Ibraahim kiyyan feetaniiru. Allahu Akbar. Baankii hijiraa. Allahu Akbar. Sheekha. Wanni baankiin hijiraa jaan. Baankiin hijiraadha. Baankiin hijiraa. Seensa gartee hulaa ol seenaan faawundeeshina. Haramaa Yuunivarsiitii dheeyxanii gartan. Yuunivarsiitii ijaaruu Adaamaa deemu Yuunivarsiitii faas dheeyxanii gartan. Yuunivarsiituma ja'a kan sodaatina. Faawundeeshinii bar faawundeeshinii yuunivarsiitii olii. Aya. Irraa olii hujaanii. Aya mee himi. Seensa hulaa kana Gama duraa. akkaataa yeroo tanatti. Akka silaa faawundeeshina kana fakkaatutti waan 3 miliyoona ta'us, 4 ta'us, 5 ta'us. Fedhu 30 isaa ta'u. Wama fedha haa ta'u. Nuuf fixaa. Nurra haayaadhaa jaan. Allahu Akbar. Baankii Hijiraa. Baankii Hijiraa. Baga dhaabbatte baankii Hijiraa. Hidda keessi gata haba geessu. Namuu warra isin keessa deemaa jiru kana hancuftii daagalaanaati jedhanii miikkaa isin keessa deemaa kaartoona qabattee warra isin keessa deemu jira. Mallayaa qaba, waan adda isaan godhu waan fannifatan qabanii, huccuun isaanii addaa, keessa darbadhaa, keessa darbadhaa. La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. Kalimaa tanarra caayaa ijaaru jirta. Kalimaa tanaa fi faawundeeshiina ijaaru jirta malee Shee Aadam sitti hin fakkaatin. Kalimaa tanarra wareegama qaalii kafale Ibraahim kiyya. Kalimaa tanaaf waa ijaaruu deemta. Namni kalimaa tanatti amante maallaqa kiishatti hin galfatin, irraa sumuunii shilingii qabdu. Allahu Akbar. Warra social media jedhanii jira sheekha, warra lafaa kana malee warra qilleensarra dalaguu jira. Warra social media. Warra Warra qilleensarra. YouTuba. Haya. YouTubara keenya laal, silkii harkaa qabu kana gartanii laa, mucaa isaa kana. Gatta'a walirra bashina haya. Rooraas jedhaniin. Rooraas. Akka YouTubaratti anis kanaan dorgomu yoo jiraate jee qarshii 50,000 nuu kenne, garee garee qonnamee taama dorgommiin warra garee social media jedhanii jira. Warra Garee social media. YouTubara ammoo. YouTubaa. Rooraas. Rooraas 50,000 kanaan dorgomu haa as ba'u jaa. Rooraas garaa na raase, Allahu Akbar. Naggaadee miti maas. Naggaadee miti. Warri waan kana hojjetu kanaan dorgomu jira. Allahu Akbar, warri waan kanaan dorgomu hojjetu haanaan dorgomuu Rooraas. Allahu Akbar. Akka dhaabatti qaamanillee dhufnee argamnee majlisni naannoo Somaaleedhaa qarshii 100. Allahu Akbar. If dandeenyee dhufnee jirra jaan. Allahu Akbar. Qarshii 100,000. Akka mana marii dhimma marii dhimma Islaamaa Islaamaa naannoo naannoo Somaaleetitti qarshii 100,000. Hadiree dhoollee marii Allahu Akbar. Mariirra jirra jedhanii ni dhaggeeffatu. Hadiree dhawaallee mariirra jirra jaan. Eegaa. Tinjira. Aboo jalani as bahaa. Mee. Allahu Akbar. Kantiibaa magaalaa Awwadaay amma nuu dhufanii, baga nagaan dhuftan. Allahu Akbar. Baga nu dhufan. Akka hojjettoota magaalaa Awwadaayitti qarshii 400,000. 400,000. Awwadaay forsa, magaalaa biraan irraa gorsa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haramaya. Baabbilee. Ejersa Gooroo. Gursum. Magaalonni Bokkoo. Miidhagaa. Haramaya. Eessa kutte Haroo Maaya. Aboo Daddar. Obbo. Dhangay. Bishidiimoo eessa kuttan? Mahammadi Abdullahi. Mahammadi Ammarreessaa. Qarshii 100,000 Mahammadi Ammarreessaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Koran. Koran. Allahu Akbar. Masha Allah. Kontiraaktaroonni haa dhufu ishee. Aboo dhiirti. Amma dorgommiin kontiraaktaraatii seentee jirti. Ta YouTubaraa seentee jirti. Ka magaalaatu Ta magaalotaa seentee jirti. Aboo as deemaa. Naggaadee ha majlisaa. Warri bishaan waan. Warri bishaan waan. Warri bishaan waan. Qarshii 300,000 harkarratti. Allahu Akbar. Bishaanis kunoo darsana 500. Warra bishaan waan. One, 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 one. Waan, waan, waan. Allahu Akbar. Tirfii kaartoonii 100. Waan. One, mi'aawaa yoomee. Yaama aboo talaata, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waan ja'a yaama. One. Baasaa talaata harka kanatti. One. Waan ni bitattan moo hin bitattan? Ni bitanna. Ni bitanna obboleessa keenyaati. Sheeka keenya cina dhaabbatanii. Akkana. Laa ilaaha illallah irratti cilcaayaa jaalanii. Waan ni duydamaan duydu. Baasii ayaa argaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Waan malee bilaash mi'aawaan eessa baasaa kutee duba. Ni dhufa. Ni dhufa, ni dhufa. Uummanni keenya kun akkuma jiru Mi'aawaan isaa. Bilbila anu ol baasan. Ni dhufa. Allahu akbar. Bilbila ol baasan. Laala, uummata kana hundarraa qarshii takka takka fudhan amma kutaa. Haya. Faawundeeshinii Shee Adam Tuulaadhaa. Takka haasanii deemna. Allahu akbar. Miseejii gama faawundeeshinaa ergine takka gootanii waan san. Gootanii. Meerra deebinaa kutaa akka silkiitti ol baase. Ol baasa. Allahu akbar. Aboo, waan kiyya kana malee bilaashan hin beeku. Allahu akbar. Hojjettoota Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa. Hojjettoota Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa. Oromiyaa. Damee Harar. Damee Harar. 30,000. 30,000 hojjettoota. Allahu akbar. Masha Allah. Nama tokko hojjettoota miti gaa. Baankii hojjetaa. Alfiya. Allahu akbar. Sheekha sabbar zeena. Allahu akbar. Oduu Akka magaalaa hamaa Haramaayaatti dhabamnaan Hayyee. akka nama dhuunfaatitti Hayyee. sheeyni keenya dubbatee akkamitti afaan bushaawa jettee Hayyee. Alfiyaan magaalaa Haramaayaarraa qarshii 10,000. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasuma jaarmayni Tembar jedhamu kan dura faawundeeshinii hundeesse, akkasuma ganda jammaa toohida 150,000. Allahu akbar. 10,000n deddeem sheekha taa'e. Akka nama dhuunfaati. Bar sheeka keenya afaan hin busheessu tajadde Alfiyaa, Rabbii si haa milkeessu. Rabbi amees. Harti maayaa guutuun na usteemo. Ani Haramaayaa wulii zeegaa jijjiirradhe. Was Zeegaan kiyya Aawwadaa wulii. Dhuga baan. Magaalaa Haramaayaa hin himadhu wuliyan. Magaalaa zeegaa Aawwadaa jijjiirradheetiin jiraan. Xayyib Mayyuu tiyyaa. Allahu akbar, Xayyib Mayyuu. Qarshii 100,000 Xayyib, Xayyib. Aboo Xayyib, qarshii 100,000. Awwadaa ati. Xayyib magaalaa Mayyuu 100,000. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasuma Baddaa Zamzama. keessamaa deddeemaa ol tajaaban. Allahu akbar. 100,000. 17,000. 20,000 fidde. 17 baankiin nayite. 37. Allahu akbar. Bulchiinsa. Zamzama Musa magaalaa Awwadaa irraa 100,000 shamarran naan argamtu haa as baatu jette. Zamzama Musa Allahu akbar. Awwadaa. Masha Allah. Tanaan Hadisirraa. Dhiisaa, dubbii tokko haa taatu gaa. Dhimma Islaamaa Harargee Bahaa. Dhimma Islaamaa Harargee Bahaa. Sheekh Umar dachii kaaree 10,000. Fadisirraa Sheekh Umar. Allahu akbar. Kaaree 10,000. Faawundeeshiniidhaaf dachii kaaree 10. 10,000. 10,000 arjoomee jira. Sheekh Yaqin. Allahu akbar. Zamzama. Hospitaala Hiyoot Faanaa miliyoon maal qarshii 100,000. Allahu akbar. Maasha Allah. Masha Allah. Allahu akbar. Majlisni Harargee. Hojjettoonni baankii Hijiraa 50,000. Allahu akbar. Dafaa qaamaa dandeessan, dafaa, dafaa. Allahu akbar, dafaa miila fuudha. Allahu akbar. Ustaaz Nujuma Mambadee 10,000. Allahu akbar. Masha Allah. Allahu akbar. Ali Sufiyaan Sheekha Sheekh Kadiishi Adam Tuulaa Kawalaloo Juusuun Hayyee. 200,000 Ameerikarraa. Allahu akbar. Ustaz Sufiyaan. Ali Sufiyaan, Ustaaz Ali Sufiyaan 200,000. Allahu Akbar! Ustaazis kaa akkanaa ka isaan dorgomu as baha. Ustaazni ni isaa as bahu gaabo. Magaalaan Qarsa'aa magaalaa hayyuu hayyootaa Shi'aamman Watarii 100,000 harkarra fiddee dhufte. Magaalaan Haramaayaa achumaan duutee raftee. Obbo Takka, obboleessi keenya Iliyaas Ibraahim asuma keessa jira. 1,000,000. Allahu Akbar! Ameerikaa dhufee as jira obbo Iliyaas. 1,000,000. Allahu Akbar! Allah Ustaz Ali Sufyan 200,000. Allahu Akbar! Walloo Kamiseerraa obboleessi keenya as jira. 100,000, inni 50, obboleettiin 50, warra Wallootii Sheekni Shee Amiinaa Du'aayi. Sabboontuu Adnaan 50,000 sabboontuu. Rabbi haa milkeessu sabboontuu. Rabbi haa milkeessu sabboontuu. Inshallah oduu simbirtuu Abdii Haaji. Abdii Haaji. Akka magaalaa Hararirraa 1,000,000. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Afooshama jedhu. Warra Walloo silaa ka gargaaruu qabnu nu gargaaran 100,000. Akka dargaggeessa araddaa Tuulaatitti qarshii 100,000. Allahu Akbar! Afooshaa dubartoota Ibaadur Rahmaan Minisootarraa qaama 150,000. Allahu Akbar! Afooshaa Ibaadur Rahmaan. Afooshaa dubartii 100,000. Allahu Akbar! Afooshaan arattanyaadha. Maaddaan haraashii haawwan 50,000. Niyaa sukkaree Haramaayaa irraa 100,000 Niilaa sukkaree. Jara keenya, maallaqni ammaan tana isin keessa deemanii guuran kun bu'aa guddaa qaba. Waan kanaaf qarshii kaashiin asirratti akka sagantaa amma duraa sanitti uka kaayyachuu qabu. Waan qabdaniin hin galinaa, buusaa. Takka silkii teessan ol baasaa, meseejii sana ammumaan ta'e nu ergaa. Qarshii 50,000. Allahu Akbar! Maallaqa ammuma barbaanna, kaashii. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maayikii harkaan hin qabatu keessa biyya. Allahu Akbar! Madrasaan Bilaal haarattanyaa yuunifoormii amma isin agartan kana hundaa'u isaantu hodhee ijoollee tana uwwisee kondishina kanaaf gumaache. Haliqillee ofirraa qaban. Bilaal hoggu takka du'aa'ii godhaa, Rabbi barakaa isaan haa taasisu. Bismillah, Rabbi barakaa haa taasisu. Barakaa haa taasisu. Akka masjiida meeshiinitti Sheemmaan Maxarrooylee qarshii 100,000. Allahu Akbar! Abo Rabbi haa milkeessu. Meeshiinii fi sheekaas Rabbi haa milkeessu. Dargaggeessa araddaa Tuulaa reefu hin jenne qarshii 100,000. Allahu Akbar! Rabbi isaan haa milkeessu. Bismillah, Rabbi haa milkeessu. Eenyu jetti? Kaamisaa midhaan na duraa bade jetti. Qarshii 100,000 midhaan Rabbi amma haa mul'isuuf. Rabbi haa mul'isuuf. Hindoo Siraaj 20,000, Hindoo Siraaj. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Garee ispoortii magaalaa Awwadaa irraa 15,000. Eenyu eenyu? Khayruddin. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maallaqa kaashii kadiyamuus as deem. Habuna gurgurtu sheekarraa na fujattee qarshii 10,000. Allahu Akbar! Isaan buna. Buna. Oh. Buna ka gurgurtu. Kan namni buna gurguru 10,000. 10,000. Yaboo, naggaadeen akkami garaa jabaatti? Aboo, naggaadee akka biyya teenyaatti garaa jabaattu waan agarree. Allahu Akbar. Inshallah, Muhammad Bayan online irraa madrasaa qaba. Gurbaa qal'aa kana. Qarshii 50,000. Allahu Akbar. Darasaa online irraa qaba. Qarshii 50,000 inshallah. Caalaa Adam qarshii 100,000. Caalaa Adam. 37,000 sani. Obboleettii teenya san. Bismillah jaye hospitaalul Faatiha ciibsina. Dubartii takkittii tanaa du'aa godheetiin itti gallakkisa. Dubartii takkaatu jira. 37,000 takannite. Na dhukkuba jettee as ciisu jirti jedhanii. Guyyaan guyyaa hafanii miti jettee dhufte. Bismillah ja'imee hospitaalul Faatihaa ciibsina. Namni gartee dhukkubu hundi bakka si dhukkubu qabadhu. Ka ilmoo dhabelleen irraa harkattee galta. Hospitaalul Ikhlaas ciibsina. Bismillah ja'i. Dubartiin tun haa fayyitu. Namni dhibdee qabu hundi haa fayyu. Namni dhukkuba wallaalaa qabullee narra fayyee haa galu. Kaansariin haa fayyu. Tiruun haa fayyitu. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Arrahmaani Rahiim. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. يا رب، dhibamaa as keessa dhufe nuu fayyis. Dhabaa as keessa dhufe nuu duroom. Wallaalaa as keessa dhufe yaa Rabbi nuu barsiis. Yaa Rabbi, biyya quufaa godhi. Saboo, akaawuntii 30 miliyoona 100 miliyoona faarraa qabdanii jira. Maalirraa sheeka qusattanii miti. As bahaqa warri miliyoona meeqa akaawuntii irraa qabu, dhiirti Haaji Muktaariin dorgomtu kamin dhabamtee mi as bahaqa. Shukriyaa Usmaan. Assalamu alaikum. Na haarayoma ogu takka dhabu. Na haarayoma. Jirtu? Jirtanii? Har'a guyyaan guyyaa alhadaati. Magaalaa Adaree biyyoo jira. Harar. Isteedeema Imaamu Ahmad keessa jira. Akkasimi guyyaan guyyaa sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaa itti yaadannu, faawundeeshinii yaadannoo sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaadha. Waan Islaama fayyadu, dhaaba akka Islaama qara Afrikaa kanatti dhaaba guddaati gad dhaabaa jirra. Waan takka takitee hunda ganamuu gootaniin isin hima. Silkii teessan naa ol baafadha. Ganamuu waan kana nu gootan hoggoo ol gaatan silkii tee ol baasi, namuu ol baaftee 9938 irra katabi. Bakka dawwalan san dhayitee, bakka dawwalan san silkii tee koodii irraa baniiti banadhu, sin afadha suutaan jaa. Ganamuu waan kana gootaan siin jee, namuu aboo ka waraabu silkii tee akkaan godhi siin jee godheeti. 9938 itti katabi. Itti katabdee? Katabdee? Kan katabiin natti hin kijibin gaa. Katabdee? Dawwali haa. Dawwali. Naa dawwali, dawwaltee? Dawwaltee? Haya, achumarra miseejii naa ergite. Okay jetteeti achirra miseejii ergite. Kanuma dawwalte kana agartee? Lakkoofsa dawwaltan kana agartanii achirratti okay jii miseejii naa ergi. Ergitee? Okay goota barreessiteemi gootanii akkaan amma godhe kana gartanii ganamuu hogga ol kaatan akka kana godhaa, qarshii takka takka, qarshii takka takkaa isinii gala. Ijoollee isin keessa deemaa jirtu, warra huccuu uffatee sossoo'aa jiru, waan qabdan qarshii takka qabaattus, lama qabaattus, 100 qabaattus, waan baajaa itti galtu qofa hambifadhuuti achi keessa nuu kaayi. Maallaqa miliyoonaan deemu kaliiqii kanarra qarshii takka takkaa teessan turan uffattiidha nuti. Akkasiimi keessa kaayi, takka illee hin dhiisin. Harargeen Bahaa tajaajila har'aan tana deemaa jiru kana godinni dhimmi Islaamaa godina Harargee Bahaa hawaasa keenyaa sheekotii namoota adda addaa keessummaadhaaf kan dhufe nama hedduun dhufe keessummaan sagantaa tana warra isin walitti jala galtan kana qofaa miti. Hara Finfinnee kana nama 100 dhiyaatu dhufe. Dirree Dhawaadha. Harargee Lixaati bakka adda addaati keessummaa hedduu dhufe. Nama kana hunda adaree keessa keessummaawanii as magaalaa Harar keessatti keessummaawanii bulanii nyaatanii dhuganii akka isaan turan ha godhe bulchiinsa Harargee Bahaa godina Harargee Bahaatii fi dhimma Islaama godina Harargee Bahaa waliin ta'uudhaanii wacii waan kanaaf feesu isaanii gaggeesse. Araddaan sheeyni keenya keessa jiran ha maqaan isaanii itti yaamaman Tuulaa beeytanii araddaan Tuulaadha qarshii 100,000, qarshii 100,000. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar! Egaa Ustaaz Ali Sufiyaan qarshii 200,000 Minisoota irraa. Afooshaa Ibaadurrahmaan qarshii 150,000. Ustaaz Najjaash Sabbar Zeenaa Haaji Ahmad Ibroosh birrii 500,000. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheekh Jamal Abdullah Hassan Imaama Masjida Arattanya 200,000. Allahu Akbar! Dargaggoo Arattanya qarshii 50,000. Shu'aybii Galmashiira 50,000. Fajrul Islam Madrasaa qarshii 20,000. Temporary Foundation 75,000. Akkasuma jammaa Masjidu Rayyan yookaan ganda Abboo qarshii 30,000. Miskii Muhammad qarshii 50,000. Ustaaz Ali Sufiyaan 200,000 jee 50 irra ida'ee jaa. Allahu Akbar! Mee amiin jiiboo jara kana Rabbi haa milkeessu. Yaa Hararge ah yaa Rabbi yoomsiitu qaba tabaroo anin qabu tabaroo xiqqaa guddaa Harargee naa lakkoofsisi doolaaraa fi yuuroo rizqii Rabbiitti cabsikka jirkaa hororoo. Hororoo Rabbi isinitti haa cabsu. Akkaawwantiileen Maal jette? Yaadataa amma Nuur 10,000. Baankiin akkaawwantiin isin irra galchitan akkaawwantiileen as gaditti maqaa isin dha'u kana sirriin na dhaggeeffadhaa. Namni yaada qabdan akka qarshii 10, qarshii 20, 30, 50, qarshii isin qabdan hunda isin irraa qeebalti akkaawwantiin. Kanaaf moobaayiluma keessaniin transfer gootanii karaa baankiilee tanaa dabarsuu dandeessanii. Baankii Hijira irratti horii dabarsuu barbaaddan naa qabadhaa. 100, 266, 177, 000 hoggu 3 dhumarratti 1 tuytan. Dhumarratti 1. Irraan deebi'a: 100, 266, 3 sadiin oofu jira lakkoofsa. Irraan deebi'a: 100, 266, 177, 000 hoggu 3 1n goolabdan. Baankiin Zamzam 0016 98 91 10 30 1 dhumarra. Zamzam galatooma isaanilleen arjummaa keessanii jiranii nuuf galatooma jennaan. Baankii Hujii Gamtaa Oromiyaa ta 2 million isinii galchite jenne san. Baankiin Hujii Gamtaa Oromiyaa, Oromiyaa Hibrat Siraa Baank, 1514 03 48 78 qabatanii 1000 51 40 34 87 8. Baankii Oromiyaa waraabuuf jirti waan taate jecha achirraa katabata namuu Facebook irra gadhiifamti, bakka hunda gadhiifamti. Baankii Daldala Itoophiyaadha. Itoophiyaa Nigd Bank. 1000 1000 51 40 34 8 78 kan irreefu dubbadhee baankii daldala Itoophiyaati. Dhiifama naa godhaa, baankii daldala Itoophiyaati. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa 10 48 4083 81 5 dhumarra baankii hojii gamtaa Oromiyaati lakkoofsin ammayyaa. Oromiyaa Bank, Baankii Oromiyaa, Oromiyaa Bank, 153 84 29 60,000 60004 jechuu takka dhumarra. Baankiin Awaash 04 42 51 03 91 42 800 dhumarra. Baankiin Daashin 79 22 93 84 3 111 1 1 1 1 1 hogguu afur 1111n xumuramti. Baankiilee kanneen irratti nuuf galchaa. Karaa biraatiin 99 38 irratti okay jechuudhaan miseejii yoo ergitan qarshii takka qofa isin irraa muraa. Qarshii takka takkaan teessan sun waan guddaa ta'a. Namoonni maallaqa guurtan, hamaallaqni isin irra jiru, hawaasa keessa jirtan, as nu deebi'aa, karaa waltajjii nu kottaadha. Egaa Abdii Hassan qarshii 50,000, Saafiyaa Bakirii qarshii 10,000, ilmoo Rabbi si haa kennu. Namoonni maallaqni bira jiru karaa waltajjii nu as deebi'a. Rabbi haa kennuu fi akkasuma Guutuu Abdallaa 10,000, Sheeddaawwi qarshii 10,000, Umar Ismaa'il magaalaa Gursumirraa 60,000, akkasuma Najaat Ijaginnaa qarshii 10,000. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sabbar Zeena Haji Abdii Shaakeli dhufe. Allahu Akbar! Aboo Abdii, si xiqqaatti 500 miliyoon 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 miliyoon. Haji Abdii Mohammad afaanuma isaatiin 1,000,000. Miliyoona miliyoona. Allahu Akbar! Haji Sharkeen Abdii Mohammad 1,000,000. Aba wallahi Rabbi haa milkeessu. Akkasuma Shukriyaa Usmaan 50,000. Haji Abdii Rabbi haa milkeessu. Haji Abdii Olumaji. Haji Ahmad Ibrooshis Olumaji. 500,000 kan deeman Amiini keessaas taatu uffatta. Maasha Allah, obboleettiin teenyas maallaqa fiddee na dhukkubaa du'aa naa godha jettee, Rabbi haa afu. Hoodoo ishee. Sabboontuu Abdallaa Baddannoorraa 40,000 akaawuntii irratti naqaa, 10,000 halkan rakkannite Sabboontuu. Allahu Akbar! Sabboontuu Adnaan Baddannoorraa, Sabboontuu Rabbi haa milkeessu. Amiin. Sabboontuu Rabbi haa milkeessu. Aalul Khayrii qarshii 9,000, Rabbi haa milkeessu. Yaa Rabbi fayyisi. Aboo, Sabboontuu tana Baddannoorraa dhuftee Rabbi haa milkeessu. Jamaaluddin Ahmad Usmaan Awwadaa irraa 15,000. Kadir Mustafaa qarshii 10,000, Rabbi haa milkeessu. Ahlul Khayrii tokkos qarshii 10,000, Rabbi haa milkeessu. Kunis kun tokko Ahlul Khayrii, Rabbi haa milkeessu. Amiin. Nasihaa TV, oduu simbiraa. Hayyee. Nasihaa TV 50,000. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Nasihaa TV, Nasihaa TV. Hamza Shibir. Abdii Hassan 20,000. Washiin irraa 20,000. Majlisa godina Harargee Bahaa 1,000,000. Majlisni dhimma Islaamaa godina Harargee Bahaa 1,000,000. Majlisni godina Harargee Dhihaa 1,000,000. Ashee Abdalla, akkam jetti sheekani? Akka wanta keenyaatti, akka iddoo ani jiraadhuutti 150. Allahu Akbar! 150,000. Akka. Biyya Ginnatitti qarshii 150,000 Abdalla Shee Abdalla ija ginnaa biqila Sheekh Aadam Tuulaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekhaa fi hawaasa inni keessa jirus Rabbi haa milkeessu. Nasrii qarshii 5,000. Abdusalaam Guyyaa Borodaa irraa 20,000 Rabbi haa milkeessu. Amiin. Allahu Akbar Rabbi haa milkeessu. Ililli sayo. Akka dargaggoo magaalaa Hararitti qarshii 250,000. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dargaggoo. Ililli faayoo saada 5,000. Kanaan qaba jee kanne maashaa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ahlul khayri Rabbi haa milkeessu maashaa Allah. Rabbi haa milkeessu. Walirraa gattaa. Walirraa gattaa. Qabsoo jirra Haaji Abdii Muhammad. 1,000,000 Haaji Abdii Muhammad 1,000,000. Haaji Abdii Rabbi haa milkeessu. Haaji Abdii Rabbi haa milkeessu. Amiin. Rabbi haa milkeessu. Zamzamaan awwadaa tareeku 100,000 jette san abbaan mana siitis 150,000tti dabalanii Allahu Akbar. 250,000. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Zamzamaa forsaa. Forza. Ganda Forza. kanarraa gorsaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Zamzamaan haa guddattu. Haa mul'attu. Abbaa mana siitii hojii haa turtu. Haa gammaddu. Diinagdee isaanii keessa barakaa Rabbi haa kaayu. Zamzamaan haa mul'attu. Haa guddattu. Xiqqaattee guddattee waan isin gumaachitan Rabbi isin haa milkeessu. Maasha Allah Rabbi hawaasa kana haa milkeessu. Farmaasiin tokko farmaasii Kuush Haramayaa irraa qarshii 10,000 Allahu Akbar. Hanga miliyoona guutuu asiyyaanu jedhanii Hamza Abdulqaadir Awwadaa irraa 50,000. Allahu Akbar Hamza Abdulqaadir Awwadaa irraa 50,000 Allahu Akbar. Awwadaa kiyya Hamza Allahu Akbar. Allahu Akbar. Madarasa Khalid ibn Walid ganda garaadaatirraa qarshii 20,000 Allahu Akbar madarasa Muhammad Yusuf. Walid Allahu Akbar. Muhammad Yusuf magaalaa Awwadaa irraa ganda Usmaan qarshii 100,000. Allahu Akbar Mama Yusuf magaalaa Awwadaa irraa qarshii 100,000 Allahu Akbar. Badee Haramayaa qofaaf badee Allahu Akbar. Namootan baajii hin qabne. Qarshii 10,000 Allahu Akbar. Namootan baajii hin qabnetti maallaqan kennina. Ijoollee baajii faawundeeshinii Sheekh Aadam Tuulaa jettu ta isin keessa jirtu qofa kenna. Mee oguta kana caqasa, oguta kana caqasa. Ni dhageenyaami. Mee nu hundi harka kiisha keenyee waan kiishaa qabnu haa kennu mee darbees. Waan kiishaa qabdu kennadhu. Mee waan kiishaa qabdu. Dooktar Irfaan tajaajila fayyaa manaa qarshii 5,000. Jirtii akkam barbaadne midhaan as jirti jedhan afimee tana dubbanna. Fu'aad Bakar qarshii 50,000. Fu'aad Adam qarshii 50,000. Abdurazaaq Ahmad 50,000. Shaami Abdii 50,000. Abdii Obarroo 50,000. Allahu Akbar Rabbi haa milkeessu maasha Allah. Meemunaa Muusaa isii fi abbaa mana sirraa 50,000 waliin 100,000. Masjidul Rahmaan siyyaaraa taraa qarshii 100,000. Allahu Akbar. Masjida siyyaara taraa Allahu Akbar 100,000. Masjida siyyaara taraa oluma jayme. Masjidni siyyaara taraa oluma jay. Oluma. Adawwiinsaa. Harargeen oluma. Oluma. Adawwiin sii gaduma. Umriin sii too. Dheertuma. Rizqiin sii too. Balluma jay. Balluma. Harargee forsa Allahu Akbar. Maasha Allah. Aalul khayrii qarshii 10,000. Akkam jee obboleessi? Maimunaa Musaa. Iyya ginnaarraa abbaa manaatii fi Isii wali 100,000. Abbaa manaatii fi haati manaa 50,000 50,000. Allahu akbar. Wal Rabbi haa milkeessu. Aboo Rabbi haa milkeessu. Majliisa Baabbilee. Meeqaan ja'a? Akka majliisa Baabbileetitti meeqaan ja'a? Meeqa haa ja'u? Haasaa uma jire malee uma. Irraa naa fuudhi. Miliyoona 5 magaalaa Baabbilee. Allahu Akbar! Magaalaa Baabbilee miliyoona 5. Allahu Akbar! Baabbilee, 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 Baabbilee. Harti maayaa raftee bar. Humna imuun. Magaalaa Baabbilee dhimma Islaamaa Sheekh Abdul Malik Abdullahi silkii dawwalee akka magaalaa Baabbileen miliyoona 5 miti. Allahu Akbar! Aboogaa akka reefu awwadaa yaamtee Baabbilees yaad. Allahu Akbar! Magaalaa Baabbilee jeeme. Baabbilee! Baabbilee oluma! Adawwiinsaa gaduma! Baabbilee foorsaa magaalaa biraa gorsaa bokkoloo eeysa kutte Haramaayaa maqaa nu ajjeesan irra dhiiroo harti maayaan dhufnee hin jaabaran. Taajira siin agarree hojjetaa siillee tokko tokko malee waan garree walumaa galattuu harti maayaa akka waan sheekan jaalanneef fakkaattii. Allahu akbar. Qarshii 100,000 kanneen dhibbaa fi ammaa kudhanitti ta'e. Fadisirraa Caalaa Aadam 100,000 kanneeti 10tti idi ammaas. Allahu akbar. Shamarreen takkas hiree si haa tolchu jaa 15,000 kannite Rabbi hiree haa bereechuuf. Shamarreen takka ammaas Munaa Ahmad 15,000 kannite awwadaa irra. Allahu akbar. Rabbi haa milkeessu. Alul kheyrin takkas 4000 kaashii harka kannite Rabbi haa milkeessu. Rabbi isin haa jaalatu, isin irraa haa jaalatu. Kantiibaan Awwadaay na dhisi, dhisi, dhisi. Allahu akbar. Dhisi, dhisi, dhisi. Kantiibaa Awwadaay na dhisi, mee na dhisi. Achi deemte moo? Shaafii Minisootarraa 100,000. 100,000. Allahu akbar. Ka Minisootaatiif Abdunaasirii Rabbi haa milkeessu. Bar Haaji Obsaa Sufiyaan 200,000. Allahu akbar. Rabbi haa milkeessu. Maasha Allah. Haaji Tawfiq Abdullahi 100,000. Allahu akbar. Kantiibaan Awwadaay akki jedhu matummaan sheekaatuu keenya faawandeshiina anaatu isinii wajji jaara magaalaa tiyyaa du'aayii qaceelloon naa godhaa. Allahu akbar. Kantiibaan kiyya olumaa magaalaan haa guddattu, Awwadaay haa mul'atu, bakka dura haa dabartu. Rabbi haa milkeessu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. 100 ሚሊዮን ሳንሞላ አንወርድም። አላሁ አክበር። 100 ሚሊዮን ሳንሞላ አንወርድም። አላሁ አክበር። Allahu akbar. አንድ 100,000,000 yoon guunne asirraa gadi hin buunuu ilaal. Akkana jaa. Allahu akbar. አንድ ነሽዳ እንጋብዛቸዋለን። አማርኛ ነሽዳ። አላሁ አክበር። አስማማው ሙንሺድ አስማማው ወደ መድረክ። Qarshii 14,000 dahaba. Mashallah. Allahu akbar. على الخير. خيرا. Obsituu qarshii 10,000. Allahu akbar. Takbiir. Obsituu dhaaluuma. Assalamu alaikum. Mashallah. Barakallahu fiikum. ነቢያዎቹ ተኪ ካላገኘ ሳለ በሕይወቱ ዓለም ያጨልማል የዓለም ሰው ሞቱ። አቢድ በዱንያ ላይ ቢያልፍም ተፈትኖ ተወዶ ይኖራል ዳኢም ውድ ሆኖ። መርከዝ ቢሻ ኖሮ ወርቅ ሳጥን ፈርቶ ማን ይዋብበታል አፈር ሆኖ ቀርቶ። የአላህ ባሪያ፣ የአላህ ወዳጅ፣ የብርሃን መንገድ ቀዳጅ፣ ጥልቅ ባህር ሰፊ ውቅያኖስ፣ የእውቀት ቀንዲል የእውቀት ፋኖስ፣ በአላህ መንገድ ትውልድ ሰርቶ አልፎ ሂዷል ኸይሩ ዘርቶ። በአላህ መንገድ ትውልድ ሰርቶ አልፎ ሂዷል ኸይሩ ዘርቶ። ቤተ መጽሐፍት የእውቀት ቤት ፈርሶ ሽኝት አይረባም ጉንጭን አርሶ። ምን ሰራው ብሎ ነፍስያን መውቀስ ማዘን ራስ ነው ዋ ብሎ ማልቀስ። ቁጭት ያላጠው የመንታ ዓይን እንባ ፋይዳ የለውም ሰርክ ቢነባ። ተቀባይ አጥቶ እውቀት ከቆመ ነበሩ ማለት ማንን ጠቀመ? አለን አለን ልጆቻቸው ግብ ይደርሳሉ ብህልማቸው። ራዕዩን አስቀጥለን እናልፋለን ተኪ ሆነን። ስራቸው ነው ሐውልታቸው፣ የዘላለም ቅርስ ናቸው። ተሻጋሪ ኢልማቸውን አስቀጣይ ነን ውርሳቸውን። አለን አለን ልጆቻቸው ግብ ይደርሳል ውብ ህልማቸው። ተሰባስበን አንድ ሆነን እናልፋለን ታሪክ ሰርተን። Kunnu jirra ijoolleen girmaan keenya kaayootiisan waliin dhufne tokko taane nuuni keenya bakka yaanne. Sheikh Adam Tula, Sheikh Adam Tula፣ የዋሉልን ውለታቸው መቼ ይረሳል? ከንቱ አይቀርም የአባት ኪታብ ልጅ ያነሳል። ዱንያ አኼራን ሩቅ የእውቀት ባለቤት የአንቢያዎች ወራሽ መቼ ካላገኘ ሳለ በሕይወቱ ዓለም ያጨልማል የዓለም ሰው ሞቱ። ተግተው ካሻገሩት የአዋቂን ሰው እውቀት ሁር ይወጣል ትውልድ ከዱንያ ባርነት። የአላህ ባሮች ፈለግ የቀዲሞች ዳና መድረሻው ጀነት ነው የዓሊም ጎዳና። በራብ ጥማት ተፈትኖ ቁር ሐሩሩን ሁሉን ችሎ ዱንያን ንቆ ዲኑን መርጦ አልፎ ሂዷል ከሰው በልጦ። ዱንያን ንቆ ዲኑን መርጦ አልፎ ሂዷል ከሰው በልጦ። በዲኑ ዋርካ ስር አብረን ተቃቅፈን እንድንሻገር ዘመናት አልፈን ለጋራ ዓላማ አንድ ላይ ሆነን አሻራችንን እናትማለን። አውቆ ማሳወቅ የዲን መርህ ነው፣ የእውቀት ብርሃን ቅብብሎች ነው። የአላህን መልእክት አማና ማድረስ አይቋረጥም አኼራ ድረስ። ሼህ አደም ቱላ፣ ሼህ አደም ቱላ፣ የዋሉልን ውለታቸው መቼ ይረሳል? ከንቱ አይቀርም የአባት ኪታብ። ልጅ አነሳ። ቆሬ ማለት ቆሬ። ለልጆቻችን ግብ ይደርሳሉ በህልማቸው። ራዕዩን አስቀጥለን እናልፋለን ተኪ ሆነን። ስራችን ነው ሐውልታቸው፣ የዘላለም ቅርስ ናቸው። ተሻጋሪ ሕልማቸውን አስቀጣይ ነን ነፍሳቸውን። አለን አለን ልጆቻቸው፣ ግብ ይደርሳል ውብ ህልማቸው። ተሰባስበን አንድ ሆነን እናልፋለን ታሪክ ሰርተን። አለን አለን ልጆቻቸው፣ ግብ ይደርሳል ውብ ህልማቸው። ተሰባስበን አንድ ሆነን እናልፋለን ታሪክ ሰርተን። Kun jira jullintiisan galmaan keenya kaayyotiisan wali dhufne tokko taane nuni keenya bakka yaanne. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Jirtu wayyoytanii isinii taatee ammaan tan wayi adda sossoona walii galleemi akkanuma if duuba naa deemi, if duuba, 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 xiqquma laa xiqquma, kaameeraa duuba, kaameeraa duuba deebi'a, wara alkawaarii kaameeraa duuba naa deebi. Gurras deebisa. Manni marii dhimma Islaamaa aanaa Haramaayaa 1,000,000. Allahu Akbar! Akbar! Dhaadatan, dhaadatan, jabaatan sheekh. Majlisa dhimma Islaamaa aanaa Haramaayaa Sheekh Yaqiiniin durfamu 1,000,000. الله أكبر. Majlisa barakaa Rabbi haa taasisu. آمين. Haramaayaa Rabbi haa guddisu. آمين. Aanaa Haramaayaa Rabbi haa guddisu. آمين. Bakka bu'aan Shee Adam Tuulaa, Shee Daawwidii fi namni bakka Shee Adam bu'ee Shee.